ከበጀምቶተ ዳውቶታ ፊ ኮርዶፍቶተ ገመዳሾ በገ በጨቂ ገና ባተኒ ቦቃ ብራ ነጋን ጌሰን ስሊንጀን በረኩመ ለማፍኩ ቶርበ ገመዳሾ ቆጲ ኬኛ ጀልቀባ ቀበኔ ያኔ ጅራ እጋን በርኩን አሞ በረቁፋ በረገመቹ በረነጋፊ በረፈያጉቱቲ አርገተን ስኒፍ ሀተኡ ጀቻ ገመዳሾ ከንቶርበን ከና ኤገሌ ጅራ ገመዳሾ ወሊን አሞ ጉያሃራ በርኖታ በርኖታ አመስ በርኖታ ከነተ ኡቀባ ካዮን ኦሮሞታ የደግ ወልሳ ሀንገፍትች አሊ ብራ እጋን በሪ ሃራን የሮ ጀልቀቡ የሮ ሁንቱማ በረቲ በረቶኒ ገረመነ በሩምሳቲ ዴቢአኒ በርኖትሳኒ ኢድሌ ኤገለን ማሬ በረከነ አሞ በረቶቶ ኩታኩር ለመፋ በረከነ ቆረመን ኬሳ ቁርማት sadarka olana fidudan baratoni manen barnota addada gamsa olana argamsi sani juru mare nutis guyahar akana kesumman kenye jalqaba walda misomo oromiat hogana kantaan obbo dejene iticha kesumma kenye jalqaba gone manabarumsa bulti adda walda misomo oromia adamatti argamu kesa baratote gutu gututti barakana qoraban ibbatokof jatami sagal kesa ibbitokof jatami salgan isani ormata gutu gutut percenti ibadarbu sani oji walqabate hogana waldami somo oromia obodejene iticha afirne jir mare jelqabarat obodejene iticha hamileo adan nasibanda ወጎተን ኢበተኮፊ ሶዶመጭ ሚናን በየጉዶፊ ኡመተ በልአ ተጃጅላ በገቲኒ ሲንጌጅና ኢትዮ ቴሌኮም ቲፒ አያና ሚራ ሀዳን ኡኔነማ ጉት አላማን ፋየሜ ሲመና በርሃራ ለብስ በረከኝ ስርበቃምፍ መነረዴም ባንክሮጂ ገምታ ኦሮሚያ በሪሃራን ከነጋ ከንጃለላፊ ከንጉድና ከሲኒፍ ተዋው አያነጋል ባንክሮጂ ገምታ ኦሮሚያ ከበጀምቶ ተዳውቶ ተከኛ ማሬ ከሱማን ከኛ ጀልቀባ አሞ ኦቦደጀኔን አስንብረቲ አርገሙ በገነጋን ኡፍቴ ኦቦደጀ በገነጋን ቺፍስ አከስኩ ሜጀል ቀበቲ ኦቦደጀኔን ዩ ኤኑ ከሱማ ሲናራፍ ረተነከ ኑን እንጀኔ ፊ ዳውቶን ከኛ ዋጥቆ ዋዩ ኦቦደጀኔ ዳገኘ ገራ ሰካንት ዲም ድራንዶርሴ በጋያና ዋጋ በራራ ዱከነገና ከሳ በጨቂ ከና ባተኒ ቦቃብራት ባተን ጀቱን በርባዳ በጎልምባኒ በረኩን በራጋሪ በራዊ በርመልካይና ከነውተው እንደ ጉዳቀምና በራ ነገኛስ አከኑተው ዋን ፈጫፈን ያናመምን አከኑተው አብዲን ቀባ ጋደጀኔን ደጀኔ ትቻን ጀደማ ገና ወልዳም ሶሞሮሚያቲ እጋ ዋመሌ ኩያራ ከና ኦቦ ደጀኔ ትቻ የነፈረኒ በራሃራ ከነትሞስን ወራ ሚልኪ ጉዳፊ ሚልኪ ሃራ ተካል አጋሃሜን በግኒ ዋን ጉዳ አርገተኒ በገገመደን ዱርሲኒ አሚን በጎጀን ገመን እጋ አካአቲ አካ ሆገና ወልዳ ሚሶሞ ኦሮሚያ ተኩቲ በረከነ በረቶታ ማነበርኖታ ቡልቲ አዳ ማጋላ ዳማቲ አርገሙ ከሰቲ በረቶተሰ በረናፍ ቆርማታፍ ቆጴሴ ገረ ቆርማታቲ ኤስኬሰ ሁንዱማ ፐርሰንት ዲበተኮ ደበርሲተኒ ጅርቱ ኩንሞ ገመቹ ጉዳዳ ገመቹ ኦሮሞፊ ኦሮሚያ ሁንዱማቲ ሚልኪ ጉዳ አከና ከና አከምቲ ነርገተኒ ማልቱ ስንት ደጋሚ ወደጀ ባየ ዋንት ታርተቶኮ አሎ ተጃሩኒ ማማ ጋለፈፈነ ከሰት ገነመባኔ
galgala garle ravne ganam gize debo nu gamo gurda miracle wante to jata meetin argita safar to ko jijira me targita eh alo ta jaru fi kun to komiti okay and alo ta jaru yero furat resource gudasin furat jolle kana wagga afrif kanu to kopesa torre yero kopesu nu qormata biyolesa akasan ojetani miti jolleen kun biyya fennuti qopheessu lammi guutuu ta'e lammi ofitti amanummaa qabu lammi aadaa uummata oromoo beeku isa beeku kanammoo beeksisuu danda'u jenneet ijoollee kana xiinsammuu isaanii irratti hojjetaa asiin geenye qabxii maatrikiidhaaf nuti barana mitan qophaa'u kutaa sagal irraa kaafneetuma qophaa'u akkuma nama qormaata biyyoolessaa fudhatutti kutaa sagal irratti kutaa kudhaniit kudha tokko irratti akkasitti hojjetaa kan nu waan ta'eef jalumaa waan hojjetamaa dhufe malee ogguma tokkotti waani chaansiidhaan akka waan ta'eef carraa dhumti nurra bu'ee waan finnoo otoo hin ta'in irratti hojjenne intenshinali ijoollee keenya irratti hojjenne an finneedha bu'aa hojiiti maree wanneen miti akkasumatti gaafa sana galgala gaafa qormaanni bahuudhaaf jedhu sana galgala miira akkamiitu isinitti dhaga'amaa ture isinis akka hoggansa waldaa kanaatti akkasuma barsiisonni achi jiranis barattoonni isa ta'u darbuuf darbuu dhiisuu danda'u miirri jedhu jira ture moo guutuu guutuutti hin darbu barattoonni kun jettanii abdii cimaadhaan eegaa turtan. Nuti ijoollee keenya irratti shakkii tokko iyyuu hin qabu. Qormaataaf ijoolleen keenya dhiirarii wayii yoo uumame. Waan ta'e qormaata irratti isaan qunnamee maneeji gochuu dadhabanii waan ta'e oo dhufe irraa naaf qormaata hin kufu gaaf tokko iyyuu maaliif bara 2006 irraa kaafneet ijoollee furanne 2007 irraa kaaseet ijoolleen qabxii olaanaa kan fidu waldaa misoomaa yeroo kutaan kun kutaa 2009 irraa kaaseet ijoolleen naashinaal egzaamii furatan bara duraati qabxii guddaan kan hin dhumne bare bara 2000 irraa kaasee. Barataa Raajii fi Raajii Ashannaafii fi Caalaa Adaana riikardii guddaa ijoollee yeroo 2649 fi 47 fidan. Akka bara kanaatti maaliif saawundi hin taane yeroo sun qormaanni baheetiin alaa hojjetamaa hanna guddaatu hojjetamaa barsiisaan qormaata hojjetee kennaa. Inni sun qabxii ijoollee keenyaa gurraachessa. Barattoota baay'ee darba waan ta'eef walumaan jimlaadhaan darbaa. Jimlaadhaan darbaa akkasis ta'e garuu ijoolleen keenyaa kufaatii hin qabu. Qabxiin keenya afreejii wadi hiree gadaa dhufu maree murtoon ministeerri federaalaa barnootaa fudhate waa sirriidha. Waan riifoormii fudhatame kunis ta'uu qaba itti fufuu qaba jennee warra amanu keessaa isa tokko jechuudha. Garuu yeroo tokko tokko amma kan akka qeeqaattis yookiin qabxii ijoollee barattoota keessan dhufe wajjin walqabatees kan ka'aa jiru barattoota ciccimoo qofa fudhatanii kufaatiin hafuun yookiin kufaatiin hin jiru jechuun achiivmentii guddaa miti yookiin immoo waan baay'ee nama gammachiisu miti. Already barattoonni achitti walitti qabaman barattoota ciccimoo manneen barnootaa sanarra otoo mana barumsaa isaanii jiraatanis barattoota darbuu danda'an turanii jedhanii warri kaasan jiru waan addatti. Isin hojjettan yookiin immoo qabxiin kun akka argamuuf taasiftan jira. Kun yaa'u loojikiin isaan kaasan mormiidhaaf dibeetiidhaaf gaariidha dhahee yaada. Namni tokko bu'aan barnoota hojii wal qabate waan jiru overnight waan dhufu natti hin fakkaatu. Ijoolleen achi jira ijoollee ciccimoon 200 furanne 200 qofa miti. Manneen barnootaa baay'eetu ijoollee barsiisee tokko amma sadii barataa 500 naannoo barataa mana barumsaa 1000 ol ijoolleen dabarsine. Innumti kutaadhaa tokkoffaa ba'e sunillee kufee jechaadha. Eessa bu'e innumti? Innumtu eessa dhaqeedha. Dubbiin an keenya ijoolleen keenya naashinaal egzaamii qofaan hin madaalamani. The whole personality isaaniiti. Ijoolleen keenya kun. Boru biyya akka isaan gaggeessan wanni nuti irratti hojjennu jira. Boru akkamitti addunyaa kanarratti akka dorgoman barataa cimaa dorgomaa ta'an lammii guutuu ta'u naamusa guddaa qabu barataan keenya iddoo barbaadetti naamusa isaatiin beekamu. Yuunivarsiitii biyya keessa jiran keessatti ijoolleen keenya moodeliidha barattoota yuunivarsiitii jiraniif. Ijoolleen keenya barattoota naannoo keenya keessa jiraniif moodeliidha.
ijoolleen keenya addunyaa adda addaarratti inni Jaappaan jiru, inni Chaayinaa jiru, inni Kooriyaa jiru, inni Turki jiru, Ameerikaa jiru hundi barattoota keenyaaf ijoollee achi jiranii moodeliidha. Maaliifi naamusa isaaniitiin dandeettii isaaniitiin. So lammii naamusa qabu beekaa boru beekaa biyya diigu otoo hin ta'in beekaa boru biyyasaa ijaaree rakkoo waan irra Oromoon argate kan fuudhee ceesisuu danda'u. Ijoolleen keenya kun aasxaadha. Aasxaa Oromoota har'a siidaadha. Siidaa Oromoota kaleessa wareeggamani waan har'a arganne kan akka argannuuf eenyummaa keenya ijoolleen keenya. Ijoolleen kun fakkiidha. Fakkii Oromoota har'a kan borutu dildila dhaloota har'aa fi boruu wal quunnamsiisaniidha ijoolleen keenya. Naamusa kanaan akka kanaan shebbe ta'aniitiin kan ba'an ijoolleen keenya haala kanaan naamusa maallaqa qormaata amma isaan darban qofaan otoo hin ta'in naamusa isaaniitiinis hin madaalamu. Gaafa sana galgala gaafa qabxiin sun bahee galgala akka abbaattis akka nama maatii barattoota sana hoogganaa turee fi jaalala waliin dabarsaa turetti miira sinitti dhaga'amaa ture hundumti keenya hin qooddanna. Ganama isaa kaatee obbo Dajanee maal goote? Miira akkamittiin ibsatte miira kee? Galgala saatii jaha booda gadhiifamadhame hin eegne. Gara saatii saddeetii neetworkiinis baay'ee waniidha. Barsiisota wajjin wal ga'ii irra oolle nuti gaafas. Barsiisaan tokko mana isaatti hin galle irbaata nyaatee biiroo galanii hunduu kompiitara isaa irra taa'ee qabxii ijoollee maqaadhaan wanneedhe koodii gasheet barbaadaa ta'an. Bakka ciniinsuun jira maaliif gammachuun jira bakka kan arganne inni iyyama asii naannoo jalaa amma isaatii saddeet irraa kaafne amma isaatii kudha tokkoo sa'aatii kudha tokkoof daqiiqaa 29 naannoo kanarratti 169 mucaa keenya kan arganne soo gaafas 100% ijoolleen keessatti darbu. Barataa 169 kan barbaadu. 169 qorame. Yama carrashaa nuti 169 sun qabxii olaanaa fiduu isaanii gaafa mirkaneeffan hunduu hin iyyaa silkiin wanni jedhame nan ka'e hin rabne. Daqiiqaa tokkoof iji koos waliin qabanne. Halaafinnatiin sirra jiru jira. Anaaf ijoollee kooti. Maatiin waggaa 4 mucaasaa hojii dhaqee hamma deebuutti yaadu. Ijoollee waggaa 13 fuudhee natti ergee ana abbaadha. Maatiinis kana nurraa eega. Sababa kanaaf ijoolleen keenyas kana nurraa eega. Barsiisaa kana bira san jiru isuma kana. Barsiisota kana hin rabne lukarraa caammaan hin baane ganama gizeen sa'aatii 12:10 ta'u Adaamaa nan ga'ee. Finfinnee irraa kaatee gara kanaa. Halkanuma sun ba'een Adaamaatti qajeelee Adaamaa geenyee hin iyyamaa hin sirbamaa barsiisota wajjin wal argine. Isaan wajjin taanee ganama kaanee ciree wajjin nyaannee gara Finfinneetti ol deebi'ee jechaadha. Naa baay'ee amazing maaliif xaartee bara hongeen qabxii gale kanarratti qabxii akkasii fiduun ijoolleen kee iddoo guddaa sii ga'uun waan ati yaadde sun bira ga'u maaliif uummanni Oromoo mucaasaa sii hin qabne mana barumsaa kana gaafata. Inni biyya gaggeessu hin gaafata. Inni barsiisu mana barumsaa anudaa maal ta'ee jedha. Abbaa wanni kabajamoo walitti qabaa boordii mana barumsaa ta'e Dr. Lammiitu qabxiin kun baay'ee jalaa wanneennaan namatti bilbilee tan gaafachuu biiroon jiru naan jedhaniidha. Hamma maatii isaa caala kan ijoollee kanaaf namni hamma responsible ta'ee hojjetaa jiru wansi agarsiisu jechaadha. Sun booda ganama bilbileen. Akka qabxiin kun dhufeen walitti qabaa boordii keenyaa bobbaa duulaatti nan bilbile. Siifan bilbila dheetan sa'aatii 10 ka'ee sodaadheetan taa'e. Waan inni itti musuun sodaataniitiin anaaf waan dhagahamuu hin qabne tokko bakka kufaatii yoona nagar parsantii waan ta'e achirratti kun jiran jedhu dhagahuun barbaadan jechuudha. Anis dhagahuun barbaadu uummanni Oromoos dhagahuun barbaadu. Warra ofiisaa otoo rakkatu otoo beela'u xaafiitti baata. Ofiisaa qotiyyootti hin qoxxatu aan hin mararsiifanne hawaasa kanatu boru ijoollee kana an nuti qabnu Oromoon hundi har'a qabeenyi uummanni Oromoo har'a waliin qabnu dhiiga keenyatti aansanii qabeenyi waliin qabnu waldaa kana namni waldaa kana irratti waliin galanyu hundisa
kanaf waan qabu mo nemni dubatte do sinjur kana qabu mo nasatin malaqabu malaqa satin kane dandeti satin in hori qabu mo hori satin akkasitti jolle sabar sifate malif kaleza midan ummato ro morgay waan bramiti barno ta daburani so walib den ummato ro mos rakkon kenya si kattu andando harras waan arganne kana san arganne because of barnota kana barnon furtu rakko kenya tedet umman ratu wali galet mana barumsa sa kana wonni wadet oji jolle sa barsi fatara hala kana gammatun kuyasun gafan oldebu adama da ko ako gizen oldebu akattan bo embeku wan gammatun kes lakka gammatunu rakisa da bekta baye gammatunu danga der finani manageable gotu wadadam baka jaatam torbaatam saddeetam kana chaalan ofre makki bayyeno feek akkatam manabru saga garum beeku garu akkanama beeku ga wanenni namatti jejjedu namonni jimaq aman wante over excited markana gadda ke sagar ana over renta etan ture achin nandebe biro tikizen debu mo ojettonni biro bunadam fesani celebrate godani gammachu ana kazet media ma hawasa kanarayu news develate gammachun kenye gudda ture ganamar riba gafa kanu odu isakufati jole bai isa na chala odu bai gammachu gudda numti ume odu mana barnota ke sankan lammi dalaw fi ilal wan oromon wasadijen walarka ijolle ila qena gada ayed hori nagar ayed ijolle nagar ayed do boy chata ta do korawoy ta ta do walargo ijolle sajalat kunimo an kote etin furate rala qabeñya kote era kunimo chalat ijolle jalachu qofta ijolle baratte ijolle cimte olbate argachu argachu ante modela ijolle ku manne barnota oromia kesa jirane modela harra manne barumsa oromia kesa jiru kesa ijolle ku ta torba fadde jiru kara ana torbatami to kokeset ijolle asgashachu daf mana barumsa waldami so oromia jedamit barsisa cimane tramadamit uniformi waldami somoromia isma si uffatet barsisa logo barsisa mana barumsa waldaye de uffatet ijolle barsa ijollen kutator baf saddetu mentally odajiru physically ati kutator baf sadde baratu afakenya godina tokko godina arsi ijolle bashani uffatami tokko qoraman kesa ijolle kutata saddet qabti olana fedan ijollen ibisa div tokko mana barumsa adda waldami somoromia kesa yonetu so malenne model yergater kalesa sanabe model sin wan fakenye godatu wayi raji fa argera ala fa argera so jolle kana wan argef namu guyada sun tawda abju qabwata obodijene wagame ka gutte walda kana ke serga dufte maybe yero eras nama walda kana tajajile wayi natti fakkata yondo guru abade walda wagame ka gutte walda kana ke set maltu mo sitti dagama jira walda kana ke set hojjechu kana ndura hoji wan hojjecha turte umurike kana kesa toji won heddu ojjecha ka turte ko banqaba kan hojjecha turte kesa yero amma kana hoji amma ojjettu kana wajini ne gamacho kamitu sitti dagam almost an kabajamtu adada ni tikanti ba magala fenfene yero sanjirani kana yero waldamis umormia reform ta restructure ta sun staffi haradan humna haradan yeron sun waldam somoromia samu mata kesa bahe umnoromo hamle za cabe akwalda kani sochin qabnet malagonu hadignumu ambra jarru okajedame restructure agonu dame erge godame bod new staffing gara umna harana kadabalem yero jedame sanat dofansun qarra kan argadeten gara waldam somoromia gale anaf barmoj renya ko fedi ko kesat wana kasi kana hojjetu daf hawi guddan qaba university gize injurus barra university dan graduate gode wise bahardar na chet resource centeri gudda project proposal hojjete mana office gudda video show tv en kamna kana hunda resource centeri sun establish goden hoji jollet ibafri shantama ol magalarra kan hada fa bank amne chevidan naban
kanan deggar hoji so yero ma barata university to miri na magargaru fi na wa mi so ma wajjitu kun yero ma sanasi e jolle wajji nan gafto ko ayyana ta e ayyana ka baje be ko rum sunis jolle kanan gargara resource center gudda jira maka ko tinis university president ralle wajjino jennira I know it's my student in jenne lubudan jiran doctor ay jembaru jeramu anaka doctor yalo ndawaka war mulu jeraman jiru esan wajinaka staff itolin wajata turre achi gavan bow jolle baye university kesa tafan baye turre senate member wana turre jolle kun akka tafan gavan gafad manawrum sakka qaban keso wana no tigray ra qalamino jeramu kazan qaban natte muchan gabre damto so center of excellence ke setta ma university ke sa julin ke nya hafanjer total population 65% yadenno ko rangera oromoda jolle sakalani dallata fan ke samo buato competition itokko mare ibato ko mare jolle na citta fan mo 48% in jara akmit sin dabartan gaba jennu kananatte manetta so kanaf garbuma guddani motor motte demu inu guddan sammulu tawusa gaanu wadde acci bayetan akka cerra finfinne taramadame asi finfinne yeronu jeddu walda waynabe oromia intellectual oromia intellectuals association for development kanjeru kayo sadikan qab qabata kanan walda kan hojjechu daf ogguse kabajemo babadulatu presidenti turani isan presidentni himne jabadda sinayyo taqabdu notimo policy gapi baye qamna qoradda no beksa sinujino jennadani anaka board chairmaning ko anaka doctor tadase ala maram fa anaka doctor hirut fa anaka doctor fayera anaka motumma makasa fa adadanet anaka agat entanu werosu hayu da wante beku hayu anje define gone wara media nanu kanana kataso lama fa ujintanet walda kanada amne imbare yadanan qaba garu bekum sankabu malaka ujetamu eda wanu ujetame jira waldan sunakanni wonintane nuratti digani sirna sun kezatu antef boda waqayyo mo nagar garen cerra waldam somoromeya biratto waldam somoromeya gafadufu fenfinnerra no ganan ture askuta magale qirqos dotokotte sraska jin ture hoji garen qaba positioni gare do nagnan no lafarat sraska ji tay mudamen dideta walda gale ta akamitte askanad iftet demta okay ne waldan fegale walda mobilization kudas magala fenfne hoganan ture fenfne fe nanno shi kodina dagan cerra gari nargade nanno jedde kanu jende mo kabajemto addadane chojin wahunda ofkenneni wojjechu isan wojinana narge nem hawasa wojjechu nem jirenya bakata ef yerosa tfayedemu iddo jirusunit nem yeda yerosa sirrit waqayyo amturti kezunu fayedemt hojjette hawasa hojjette jijjira metfedam hojjeta waldam somoromiatif minda kanfalun bakarakkotte tayet wajira kaninqam wajira kaningodatu hojjeta sakkenne dabalu kalinsa sakkenne dabalu wabayyo hojjetane da so atuma walda kanu kesat bawusin barbanne edwo kanat torre harammo cerra kana walda gaggesu yadesin beku qormata ture yeronni gara walda tas shift god cewum sarra ture transition insu kesatmo anarchism in do addarat happen gode kunjira wonu guddan qabeñi kenya misen sakey qabeñi kanabira god afmo anarchism in do addadat jira awasni kenya fedi ninjira motumannanno fedi qawo misoma gudda qaba so akkat hojjetun barbada donor interest qaba humni ke gari deliver akagotu barbada kun hund pressure kana keset waqayyo sun gargare wagga arfan shanan kana oji gudda da kanu jenne milkayna gudda da waldam somoromiya yero amakan abata sadarka local ngo jedaun kesa sadarka to kufarat kanargam international donor or tabayen kan wajin wajet
muuxannoo gaarii hojiin ittiin hojjennu haala ittiin nuti deliver goonu gaarii iddoon dhaqne amma gaa waa baay'ee jira hayyoon kaafaadha uumame waldaan kun uumame qaawwa mootummaa naannoo oromiyaa qabu hojii misooma irratti qabu qaawwa sun duuchuu rakkoo bulchiinsa gaarii ta'an sun duuchuu rakkoo hawaasa keenya gidirsu bira ga'anii dafanii dandamachiisu waan mootummaan irratti karoorfanne karoorfattee hojjechuudha. Humna misoomaa mootummaa naannoo ta'uudha. Soosa kanarratti ammas rakkoon gaafa nuti hundeeffamne sun baay'ate gosa jijjiirratee dhufe. Yeroo kamiyyuu caala hanga boqonnaa sii kennu waan hin taane hawaasni keenya bishaan barbaaduu jira, mana barumsaa barbaaduu jira, dubartoonni har'as lubbuu lama baatanii baddalaman jiru. Soo iddoo kana hunda geesse rakkoo nageenyaa wajjin wal qabatee kan barbaadaa'ee jira. Kana deeftee ijaaruun mootummaan qaawwa misoomaa baay'ee qabaachaa. Soo kanarratti humna misoomaa mootummaa naannoo taaneet paartinarshippii cimaadhaan, disiplinii cimaadhaan waan mootummaa waan uummanni keenya walitti qabate naamusa cimaadhaan hojiirra oolchuudhaaf yaalii qabna. Milkaa'ina guddaas qabna. Kan mana barumsaa kun immoo unbelievable hojii baay'ee milkaa'aa ta'edha. Manni barumsaa piroojektoota isin hojjetan keessaa akka piroojektii tokkooti. Tokko. Mareessa guddaa. Egaa waan dhaloota ijaaruu waan guddaa waan ta'eef. Odeeffannoodhaafis dhihoo waan ta'eef haasa'amaa jira malee piroojektoota hedduu qabdu. Baay'ee. Piroojektoota bishaanii, piroojektoota fayyaa baay'ee qabdu. Piroojektoota gurguddoo meeqa qabdu amma kan amma yeroo ammaa kana hojiirra oolee hojjetamaa jiru? Piroojektiin amma naannoo emerjensii amma rakkoon walitti bu'iinsa wajjin wal qabatee, hongee wajjin wal qabatee godinaalee gammoojjii naannoo Oromiyaa keessa jiran keessatti godinoota hedduu keessa baalee amma gara Raayituu, Kumbolchaa, naannoo aanaa saddeetii irratti. Gujii naannoo barataa 124 waan barbaachisu kana meeshaa galtee barnootaaf nyaata isaanii achi isaan barbaachisu barsiisota qacaruudhaan qabata hongeetiin qabata konfiliiktiitiin ijoollee mana barumsaatti hafan barsiifnee sadarkaa isa lammataatti ga'uudhaaf hojii kana biiroo barnoota irraa fudhanneetti paartinarshippii cimaadha. Biiroo barnoota hojiin hin qabnu isa hojjetaa jirra. Asuma naannoo Shawaa Lixaa, aanaa Amboo manneen barnoota irraa akkoo nageenyaa wajjin barbaada'anii waggaa 4 ijoolleen baranne gara mana barumsaatti deebisuudhaan hojiin hojjetamu baay'eedha. Harargee irratti akkasitti qabna. Harargee irratti hojiin nuti hojjennu hojii guddaadha. Hawwan akka dargaggeessa hojii akka inni argatu waan mootummaan barbaadu keessumaa invarmentii nyaataan of danda'u jedhamee badhaadhina maatii mirkaneessuu qabna jedhee mootummaan naannoo labse jira. Soo akkuma akkamitti mirkanaa'a? Kan jedhu nuti asirratti karoorfannee dargaggeessa irratti hawwan irratti hojii hojjetaa jirra. Kanaaf dhaabbata konistiraakshiniis dhaabannee ijoolleen keenya yuunivarsiitii irraa giraajuweet godhanii jiru. Ijoolleen kunis waggaa 10 irraa injiinaroota, kontiraaktaroota sadarkaa tokkoffaa Oromiyaa keessatti biyya keessatti akka isaan ta'aniif dhaabbata tokko ijaarree irraa Odaa Creative Construction Company OCC kan jedhamu. Kanuma ijaarsawwan piroojektii waldaa misooma Oromiyaa jedhu. Bara kana Harargee irratti Mayyuu manneen barnootaa Cinaaqsan miidhagaa tolaa aanaa qarsaa irratti manneen barnootaa baay'ee bishaan baay'ee. Jallisii baay'ee miraakil ta'e kan namoonni baay'ee naannoo irraa federaalaa dhaqee daawwatamu jallisii guddaas achitti hojjennee baanee jirra. As naannoo Shawaa Lixaa aanaa waddeessa naannoo waddeessaa manneen barnootaa lama ijaarree xumurree amma eebbaaf jira. Naannoo Gujii aanaa Liiban baay'ee moodelanta sadarkaan isaa tokkoffaa kan ta'e amma ammaatti manneen barnootaa diizaayinii suniin hojjetamne hojjennee yeroo ammaa kana eebbaaf bara 2017 barnootaaf reedii akka ta'u aanaa Liiban, Ganda Mugaayyoo, Saqaqallaa, Dibbee Adaamaa irratti manneen barnootaa baay'ee Finfinnee keessatti hin argamne achitti ijaaraa jirra. Ijoollee kan ijaaran ijoollee waldaa misooma Oromiyaa mana barumsaatti bahan saayitii qabatanii bahaniitu ofii isaaniitu hojii hojjetaa jiru. Isaan immoo warra barana eebbifamaniif isaan kun eeyyama isaanii baafatanii bahu. Haaraan hin gaala. Isaan seenu nuti immoo sab kontiraatiin goona. Hojii sun hin fudhatanii hin hojjetu maallaqa isaanii isaan hin argatu isaan kun immoo gara kontiraaktaraatti akka guddataniif haala kana mijeessine yeroo ammaa kana gara ijoollee 52 ol mana barumsaa bultii addaarraa eebbifaman hojjetaa waldaa misooma Oromiyaa ta'aniitu hojjetaa jiru. Baay'ee moodela addaati dhugaa dubbachuu. Kanaaf haala kanaan waldaa misooma Oromiyaas
umman romo wanit cicci hujjatuf kanafi amantaran ilaalcho siyaasatin oto walinkodin kannamni kam UK satermatu antef waik anani ummat romo undu romo daf bawote romo akanni wan barbadu ta kata rakko kale sasuno jin akanni dandamatu abbaqabenya akanni taw akanni baratu abbabiya akanni taw abbabiyuma wahunda zbarbad wan hunda na barnotan guddachu qamna qabeenyan guddachu qamna wa hunda hamchu dan guddachu qamna yo akasta biye kanamti adunya kanaf fakkenya ta udanda sekanaf mo wan harra facafani qamadi facasani tafin hamtan wan facafani hamman jolle kenyaf wa gari wojenne otagarsim wa gari wojetu wa yara wojetani qamadi facafte tafi akanamnsun wan harra jolle hatisimne bersimne investigationi bormodebe mal biyeyu gurguru dandaaja so lemmi boru hawasa satif hawasa ofisat ittibase wonne dukan marsim ilalcha toro ultuma sababu jeccun ebifamul oromoda fojeccun carrom ani amma no fulal ani ebifamal waqayna carato filal yero kamiyu ber amma waldam so mormeya ke segalet guyyato kobqonna argadde tayem beku guyyato ko ayyana manako olembeku male fijollenjuru shoftu ganama sambiran wonneda saati bo demo adamandema ayyana jolle ojina nol male abbafata natterke unduma walitti qabde situ abbaada kana fisano jina ayyana onda bersubat family sickness itu do fijollenku dakkesan intan bersiso tawjin tane akkesten overnight qabtin nuf isa woji kale so jenne ida masati arremo qabtin arrazu jollenke yomiyu yo baratanto ko dubbisubat akata san barbadani tintan takani director tmani gargaramu qaba abalu dubbisan jiru halakanan kufati wana kase miti qabti gadwa argum barbadani jollin bak modele dadani toflalo ega sidura akwatu dursite kafte kabajamtu kantiba magala finfinne adana chabebe waldami somo oromia bulchaturen yeroo amma kana qabxiin ijoolleen irra jiranii fi sadarkaa waldaan irra ga'e siniyyaafatu kan baranaa kana waan jedhan qabu seenaa mana barumsaa kanarratti namoota warra mana barumsaa kana ijaare gatii guddaa kan falan adda adanet even yeroo mana barumsaa kun hundaa kun crazy yaadumti isaan fudhatan sun ani amma gizeen taa'u nan sodaadha waldaan farankaa tokkoon qabu mindaa hojjetaadhaaf kan fallullee hin qabu mari wara kore nama jatamishan barkola mafishan gamo walko adarasha krefachu dafwan indandenye walko tolgenya shebunna kanu dandaw walko da so kana federation sunet university president ot bank president ot aboti kabenya naka alamayo katama fa naka bo faisa fa anaka dr masalefa gamshu namota bayen warra boti kabenya anaka wash bank president obo abem fa sankun hundi walimar imariat frankato kongo waldan minda hujeta da kan faluda frakana injedu so mala yadame dura teletoni gagesna barakuma lama afsar tokuma miso mafjenne 2017 malaka bir billion satisabnet manabursa bulti adda jarret rakwara ijollen kenya kufte dorgomata udadabdekan jijiru qabna waldan wan mo barame utontein qawo misoma motumannanno qabuddo kana wante motumannanno ugadbachuda walingen samannem barnotatif wonnin ojjetam ninjur so innum tikun modaket qulqullena barnotar retrakko fider so akamit modeli way umna mannem barnotananno kenya jiru ijollen anno kenya jiru malagon njemmareta kamaretan barakuma lamaf sagalitti fitna ni gafajennu intaw barakuma lamaf jajolle furatamu qabadame ni murtaye ijolle balamatu furatame inni kun yero gababa sunitti taun yero addadanet ebe guddadafit saatalaman yojirat barasun undefamne manawrum saasun rakko ibba fayyasan irratt kanfid yero suni yaada kae kan yaada kan fuudani karorati jijjirani gaggesani
wanni sun lafakka qabatu taasun baye guddaa yeroo sunitti mo sirna turre sun keessatti oromoon akka baratamus fed in waan hin jirreef manni barumsaa kun akka banamne hojiin hojjetames jira ayi sadarkaa addaatti illee amma deemame ture kan dagatamuu hin qabne kan amma lubbuudhaan jiran pirezidentiin naannoo oromiyaa yeroo suni obbo Alamaayyoo Atoomsaa murtoo guddaas nu murteessanii mana barumsaa kana kabaja obbo Baaduulaa fi adda Adaanech dubbisanii akka nu kennamu Adaamaan kennamee mana barumsaa sun akka jalqabu ture. Yaadarraa kaasee gaggeessuudhaan hawaasa uummata Oromoo mareessisuudhaan milkaa'inni kun akka dhufuuf ga'een boordii keenyaa miseensonni boordii keenyaa qaban iddoo olaanaati. Ga'een obbo Baaduulaa Gammadaas iddoo kanatti hawaasa Oromoo biraa qaban ashaaraadha kun waan isaan hojjetaman ashaaraa dhaloota boruuti waan irra Oromoon argate kun akka ittiin ce'u kaleessa akka dhaloota irratti hojjetame argameera. Hamma har'aattis hojii kana gaggeessuudhaan ani achitti waa tokko tokko faasilitee taa godhu maree boordiin keenya hooggantoota baay'ee biizii ta'aniidha. Hundiyyuu farankaan cabduun boordiidhaaf kan falamu hin jiru. Yoo dhufan yoo bunaaf akaawwiin argamare kanarraa nafamtu hin jiru. Birriin poostaadhaan kennamu hin jiru. Hawaasaaf hojjechuun isaani. Soo imaanaan isaan sitti kennan sun akkasin teessifne uummanni sangaasaa fedhee sitti kennu sun hansi raffifne waan ta'eef milkaa'ina guddaadha. Hojii gaariidhaan kan hojjetame iddootti barsiifnu xiiqii dhaloota xiiqiitti uumnu waan ta'eef kun sirriidha jedhanii kabajamoo pirezidaantiin keenya obbo Shimallis Abdiisaa murtoo guddaa murteessanii bajata guddaa murteessanii hojiin barnootaa kaapitaal intensiivii manni barumsaa bultii addaa torba akka ijaaramu taasisanii inni kun isa kana qofa miti. Caan keenya lamarratti dangeessuun ijoolleen nuti fudhatu muraasa. So moodeliin kun ballachuu qaban jedhan isa kana balleessanii isa kana qofa miti. Manneen barnootaa yuunivarsiitonni har'a naannoo keenya keessa jiran mana barumsaa addaa jedhanii isaan banan sun bu'aa mana barumsaa bultii addaati. Kanaaf manneen barnootaa bara kana keessumaa manneen barnootaa addaa jedhamanii yuunivarsiitii Wallaggaa. Hundiyyuu bu'aa mana barumsaa bultii addaati. Ambo Arsii kun hundumti isaanii akkuma keessa parsantii 100 barattoota darbanii moodela tokko fayyadamaa jirtu jechuudha. No baqa waan mana barumsaa yuunivarsiitonni dhaaban kan mootummaan naannoo bu'aa waldaa misooma Oromiyaati. So nuti baay'ee itti boonna kun ballachuu qabamas. Manneen barnootaa amma inishiyeetivii mootummaa naannoo Oromiyaatiin jalqabaman kanneen akka ifa boruu bu'uura boruu kunis qaamuma hojiilee waldaan hojjechaa ture kana moodela sanatti fufsiisuudha yaalisa. Amma waan ifa boruu mana barumsaa bultii addaa ifa boruu waliin qormaata hin qorra biroo barnoota wajjin waliin hojii hin gamaggamna. Qabxii ijoollee hin qaaccasina kutaa sagalee kutaa kudhan irratti maal irratti akka hojjetamu haala kanaan muuxannoo naannoo waldaa bira jiru hin qoodama ijoollee qormaata baafnee hin sororsina waliin taane koreedhaan ramaddii ramanna haala kanaan waliin hojjenna manni barumsaa kun awwaldaa maaliif an uummata oromooti kaayyoonsaa galaan oromiyaa galaana hayyootaa goona jedhamee kan kabajamuu pirezidaantii keenyaan qabamu sun isa kana mirkaneessuudha. Isa kanaaf amma mana barumsaa bu'uura boruu har'a ijaarame kun waldaa misooma Oromiyaa waggaa shan waggaa jaha dura Oromiyaa keessatti shawaa kaabaa irratti odaa bultumi irratti hojii nuti ittiin hojjetaa turredha. So inni bu'uurri boruu kun naqee guddatee gaafa dhufe kufaatiin Oromiyaan galaana hayyootaa jedhamu sun daandii milkaa'inaa irra jira. Abduun keessan akka waldaatti qabdan. Oromiyaa galaana hayyootaa gochuudha. Inni kun isa Oromiyaa irra darbee tamma nuti biyyaaf hojjetaa jirra. Quality thinking, quality education argachuu qabu. Ijoolleen keenya biyya alaas deemanii barnoota argachuu qabu. So isa kanarratti hojii. Ijoollee baay'ees biyya alaatti argitaniitu miti. Ijoollee hagam ta'u daataa isaa qabdu hanga ammaatti biyya alaa deemanii barnoota isaanii sadarkaa digirii fi maastarsii ijoolleen. Even warra akka raajiifaa immoo sadarkaa PhDs gahaniiru waan ta'eef. Ijoollee 150 ol naannoo kanatu jira. Kana hunda nuti kan arganne mataa keenyaan kan dhiyoo kana sadarkaa badhaasaatti ministeera muummee keenyaan carraa tokko arganne Dubaayi irratti ijoollee 22 argannee jirra. Ammas naannoo akka rakkoo tokkotti milkaa'ina akkuma jiru ta'ee rakkoon ijoollee waldaa nu quunnamee jiru barnoota ijoollee baay'ee barsiifna. Disipiliinii cimaadhaan barsiifna ijoolleen keenya miliitarii tireeningiin fudhatu.
military training yang nuti kenanuf toko namni gammachun mati kodan akbar badin tu gav military train tatu wahat ko challenge tu kuasa ko namefmo achit abdi kutatten tesu malif training kun tu sunu yu malakata yu achi kesat wanna kenamu chirwan tu jalalawiyasin bart gav achit train tat jalalawiyas Sera kabaju simbarta, nagiin malak kata simbarta. Jual ni kum biawan kagesanif, jalan biasa kasan. Anedan military training kin infratu, ini kuna kagudjatu. Kesuan national service jadi ame dobra terusun, akbiyat legara sunita kademu, fakam model itu ko akatauf, ojival jam somoro mas, ojita juru hinjera, esakan cem senet itu dem. Isan alat tiga, amma jual ni mana perumsa kana nuk unna me. Persim hubuj awat bishawaram. Jolengan university galan. Toko toko university ni kan biaya kena kita seran. Sererka ma waldar ag kredit mana berumsa situ baratani kredit kandan. Bas standard di anjur. Kesuma third generation university toko toko. Isakan manage go curaf. Minister Barnuta galat aku daga cuba berada. Jolengan ni do fed isanit. Do kapten sani maluf. Hordon fit afil leto anor afakanu tu toluf kesemua gar fashionan kan edunu tu berbanyak kesemua Jumma University, Arsav University, Haramaya, Arsi, Astu, Sangkar, Adam University rat Ramadhani inor dovno antai fijol ledaf halakan nu mujesa turani fijol lengkung biya fe anu tu kopesenu hatu umare anggarafunduras mutmana no kulkulena bernuta kana akanu neto skelap kodera Inisiatif itu ada, nanu lebaratif le fakihnya tayar, karena fura cuda. Ama mutma federal lebarataf. Ijolleng kon best minded, world class mindi kapu. So toko ijolle warra paye outstanding kita, ana karaji fa, ana kacala fa, ijolle agna kayelias fa. Sangka nemu malang kocu kap, ijolle kan selleg tetani scholarship yer katani, invertota adunya kan arat biak kamata arat, akasan demani, baratan. Otoh halam ini jadi garin. Tok. Enam matamu best mind university. Amaga mana berum sabaya, mana romianis banera, university nada dada banera. University itu aku persis aja mana. Aku boarding school asit terbana mekan. Best mind kan kesat baratan university itu aku establish tu aku. Asumati university. Ada wajib tu kujerat. University nada tu kujerat tu. You akan sentan ini jenet mana berum sa. Oda Science and Technology University jenit ijaran ni, lagat afot fizik tu ko banka binya, doktor masalah elektrik, jin wanian ni ijar sahaja jalan ni, abat malak ati nanu jalan afmare. Oda Science and Technology University, karaji ni le debe, kesat fizik si persisah kanjar university sun, ugum sud afikam berbaru kan teaching hospitali matasa kabu, jolleng kenya si baratca. Scholarship ya ala gav halam jessa, curriculum biya ala ujinle compatible katau, akasi toto bersihne bayar gari dapat. Karena biro gababat university ada wajib toko, walaupun semua kanara ini ignai cok. Ega walaupun kesani degerto tu bayi diaspora rakaba, akasi masih mau biya kesas degerto tu bayi efi misenso tu bayi kapu. Warakan hundu mamu bu aguda argam siftani jurtu. Amole galati fakju berbadan yojerati bersisu tetap udan no. Namu tu angka nak kita tirmatan undu maaf cara seni kan. Duran durse barat tu tak enya. Abdi bonsa barana gal mesan kanaf jolle kote bayar galat aku dan sani fakju berbada. Nila mata halkan ibu ya mu jolle kana jurur jerenya sani font murti sani dalla ke sautom bayin. Halkan gal-galah-galah muncak aku tuan jadiin, hamba saatnya puri syanit library wajin tahu dan, advisory tahu dan, karena bersisoh tafi staffi mana berumsa, staffi ode boardi galat aku dah kasih sumber pada, kesuma gain walit kaba boardi mana berumsa cak, doktor lami kutafi, Adam University staffi zahol. Dekat sesaat nunggu dan itu dua gudang antef maka kau maka wal dam semurun itu galat efek jumpar bar esan alat awas aje mesin sakej kote bulak aje ojito tak aje anak rakasa mukupat menan
mana burumsaati fiduudan sangaa jollee keenyaa fiduudan ijoollee keenya bira dhufuudhaan jajjabeessuudha haamilee tooruudhaan warra nu bira dhaabbatan miseensota keenya deeggartoota keenya hawaasa oromoo walii galaan akka agartuu jasaatti ijoollee isaa mana burumsaa kana laallatu kanaaf maqaa koofi maqaa waldaa misooma oromiyaan baga gammaddanii baga bu'aa kana argitanii keessuma biiroon barnoota oromiyaa mana dooktar tolaa barisoo manaajimentiin isaanii manaajimentiidhuma waldaati jechuu hin dandeenye waan rakkanne nu gargaaru waan nuti barbaannu yeroo kam oopiniidha isaanii fi so kanaaf waan ta'eef milkaana guddaadhaan hojjenne waan ta'eef galata guddaa gashuun barbaada magaalaa Finfinnee miseensota keenya magaalaa Finfinnee as keessadhaan galata guddaa gashuun barbaada amma ijoolleen kitaabileetti akka argataniif baay'ee nu gargaara magaalaa Finfinneeti kanaan ala daasfooraa biyya alaa jiraniif waan annaamu amma namoota tokko biyya kanaaf ayyaana irreechaadhaaf hin dhufa kitaabileetti tokko tokko barataa 800 qabna. Naannoo barataa 810 taabileetii tokko tokko otoo namni nuu qabatee dhufe inni danda'u immoo lama qabatee dhufe ijoollee kanaaf fide dhagaa jirtu taabileetii tokko tokko qofa isin irraa barbaada waa guddaan barbaada inni biyya keessa jiruus hin danda'amu baay'ee xiqqaadha barbaada tokkittuma ilaa oromoo baay'ee hundiyyuu taabileetii 810 akka bituu hin barbaanne tokko tokko qofa. Wanni isaa istaandardii isaa ispeesifikeeshinii isaa nuti karaa fuula feesbuukii keetiin illee ta'uu danda'a ijoollee kana gargaaru jechaan of gargaaru ijoolleen kun haadhaaf abbaan qabne miti ijoollee smart maayindii qaban ijoollee disiplinii ciqaban ijoollee bor biyya gaggeessuudhaaf addunyaa kana waa buusuu danda'anidha ijoolleen kun waan ta'eef ashaaraa keenya otoo asirra keenye bara kan ayyaana irreechaa nuufu sun gammadaa shoo namni ilaalu kun. Taabileetii tokko inni biyya alaa miti inni biyya keessaa. Inni biyya keessaa hin danda'a. Atis ilaa gammadaa shoos tokkicha hin bitaa. Hundumti keessan immoo gahee mataa keessanii akka bahattan namni tokko taabileetii tokko hundumaa. Asumatti deebinee galateeffannaa. Walitti tuullee waan galateeffannaa. Asumatti finnee asumarratti wanne galateeffannaa. Galatoon fidatu. Baay'ee galatoon fadda. Waggoottan 100 fi 30 ciminaan biyya guddoo fi uummata bal'aa tajaajilaa bagattiin isin ga'ee jenna. Itiyoo Telekoom. Tibbi ayyaanaa miira addaan onnee namaa guuta alaamanni faayamee simannaa bara haaraa labsa bara keenya sirba qaammeef manarra deemu. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa barri haaraan kan nagaa kan jaalalaa fi kan guddinaa akkasiniif ta'u hawwa ayyaana gaarii. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya obbo Dajanee Itichaa hoogganaa waldaa misooma Oromiyaa guddaa galateeffachaa sagantaan keenya guyyaa har'aa gammadaa shoo kana fakkaatu ture hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin waan turtaniif. Ulfaadhaa isiniin jechaa gammadaa shoo irratti immoo yaadaaf gaaffii kamiyyuu qabdan karaa toora lakkoofsa bilbila as jala isinii kennu haloo nuun jechuudhaan akka nu bilbiltaniif nutti himtan kabajaa olaanaadhaan isinitti himna. Gammadaa shoo ammoo gama yuutuubiin warri nu daawwachaa jirtan yuutuubii keenya sabiskiraayib laayik koment sheer gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jennaa gammadaa shoo kan torban kanaa kana fakkaatu ture nama torbanii nu haa taasisu.